Yaa biree yaa biraanuu mucaa qananii guddisaa ilmaan haadhaaf abbaa dhabanii maallaqaan si madaalanii miliyoona si laatanii. Yaa biree yaa biraanuu ilmoo qananii guddisaa ilmaan haadhaaf abbaa dhabanii maallaqaan si madaalanii si miliyoona si laatanii. Kitaabni isaa nu boonseera inni kalee arras bifa adda ta'een kan caalu nu dabalee. Tokko lamaa miti barqooqa sadii katabe otoo nan dhuffe jedhiin halkaniru yaada dhabe. Kitaaba biree bitachuudha 100,000 baase naquu kumalee dabalee osoo miliyoona laadhee. Hojii hiikuun warra kan guyyaa feesbuukii irra taa'e sana dhiisuun kitaaba kana dubbisuu kan taa'e bitachuudha dubbisuudha dhagayyaa lammii koo beekaa si godha kitaabni qomoo koo. Mee bireedhaaf hamilee keessan bireedhaaf. Afaan Oromoo yoo dagaagu warri kaan immoo maa maraatu dhaloonni qubee horkan laatu itti dhiisaa dhamaatu. Kitaabni Oromoo yoo dagaagu warri kaan immoo maa maraatu dhaloonni qubee harka laatu itti dhiisaa dhamaatu. Seenetu dubbii mara borcaa namni keessummaa safuun beekne hallichaa keegati kan keenyatu addaa amantiis koo kan jasuu qabdaa. Warruma kan jettu jibbiti sammuu koo anaaf afaan kooti yoomu filannoo koo. Warruma akkas jettu jibbite sammuun koo anaaf afaan kooti yoomuu filannoon koo. Oromoon afaan isaa dubbachuusaa alagaa maaliif nurratti yuusaa darbeeraam jabanni wal ukkaamsaa warra hin beekneef akka taatu dhaamsaa. Dhaamsa nu dabarsaafi. Itti nu himaa. Takkeen kun gootumaa yeroo laalu taa'e. Takkeen kun gootuma yeroo laalu taa'ee goota mana kiraa keessa waggaa 19 umurii lakkaa'ee. Eeyyee rakkina kan saarra rakkoo biyyaa taarsaa. Rakkoo dhuunfaa saarra rakkoo biyyaa taarsaa. Godoo tokkitti illee osoo irraa qabaatiin Oromiyaa faarsaa. Gootummaa buzeedhaa ani si muufanii. Gootummaa buzeedhaa ani si muufanii. Yommuu warri kaan raamaadhaan kilaaksii gurratti afuufanii. Eh? Inni takkaan beeku gabbiinaayyuu lixee. Hiriira taaksiitiin aduun utuu gubduu rifeensa irraa fixee. Takkee duran beeka arra miti kalee. Takkee duran beeka arra miti kalee. Iccitiin borcii isaa yoo isiniif galee. Cooma dhakkan seene walaloof yadalootu keessa guute malee. Waa'ee qallina buzee kana an akkamaa ta'u. Maalan godhe? Qallina buzee kana an akkamaa ta'u. Fuulduratti deemaaf dudduubatti deemaan adda namaan ba'u. Kitifoo nyaachisee cooma murachiisee ta'e humna koo olii. Amma kan naaf eebbisee liqimsiisuu qofa albandaazoolii. Albandaazoolii yoo liqimsee jechuudha qoricha horiiti. Gatii yaadaati miti. Mata duree kitaabichaa. Gatii yaadaati. The value of thought. What, what, what? In English, the value of thought. Gatii yaadaa. Abbaa warraatu barandaarra balbalarra taa'ee uuruu dhiibee ta'a. Haati warraa mooraalii qabdi. Kootu ta'a. Maal taate jaarsa kootti? Maal rakkatte maal taate jaarsa kootti? Yaadi isaa bishaan keessa jiraachuu danda'a. Qaala'insa jireenyaas ta'uu danda'a. Maaluma taateetti itti haasa'uu dide sa'aatii tokkoon. Maaluma yaadni akkas si dhiphisu yaadumti akkas si dhiphisu maal inni gaafa jettu ittuma dubbachuuti. Ittuma dubbachuuti. Achi booda Dhattee qodaa keessaa mana keessaa barbaaddee dhuftee qarshii 100tti laannaan jedhee kolfe. Kolfe. H abbaa manaa isheetiin H. Yaaduma qarshii 100tiif akka kana cinqamaa oolte, akkasuma dhiphachaa oolte jette. Yaadni isaa qarshii 100 qofaa jechuudha. Kanaafuu gatiin yaada biree guddaadha waan ta'eef gatii yaadaa bireetu na yaadachiise. Namoota kun argatu. Tokko tokko tokko. Waa'ee translationii Ingiliffaa masii fi antisilaa irratti waa yaadadhe. Intala tokkotu biyya alaa deemuudhaaf interview taati. Then Ingiliffa afaan Oromoo irraati gara Ingiliffaatti akka ishee translate gochuu qabdu ilaaluuf jedhaniitu. Mee loon sana achi as deebisi jechuudhaaf Ingiliffaan jedhee jennaan. "Okay, I can translate the kaatetu. Please answer the cows. Answer the cows." Deebisi. Kallattii dhumaanii. Translation gochuu barbaadeeti. Beekta xumuraatti jedhu. Ulaa banamaa keenyee eenyuun komannaa, sabboonummaa Oromummaa mee walitti gamtoomnaa. Ulaa banamaa keenyee eenyuun komannaa, sabboonummaa Oromummaa mee walitti gamtoomnaa. Warree walii galu waan gochuu feetu gooti. Warree wal qoccoltu xiqqoof garbicha taati. Jarreen onnee qabdu mudhiirraan dhabdu kooti. Irree gamtaan qabdu fakkeenya ilmaan Wallooti. Walloo walii galte qormaata maramooti. Walloo walii galtee qormaata maramooti. Gungume TikTokii irra baanee. Gungume. Tap tap jechaa bullaa. Gungume. Gaafa sabni boo'u. Gungume. Kolfaa post goonaa. Gungume. 90n of taajjabe. Gungume. Taane goota suuraa. Gungume. Erga lammiin miidhame. Gungume. Bo'aa selfie of waraabnaa. Harki harka harka. Harki waa hixatu. Beekaa daddabalee daachaan akka argatu. Harki harka harka. Harki waa hixatu. Beekaa daddabalee daachaan akka argatu. Walloodha, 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 fakkeenyi walooma. Walloodha, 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 fakkeenyi walloo. Konkoodha, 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 sababni gadhooma. Galatoma. Jar turee yoon xiinxalu jarreen fireen diikooti. Otoo ollaan bo'u kokkolfaa post gooti. Otoo boran bo'u kokkolfaa post gooti. Turee yoon xiinxalu jarreen fireen diikooti. Otoo sabni bo'u kokkolfaa post gooti. Akkas jira agartee. Eh? Kun ta'uu qabu sagalee waliif ta'anudha. Mi'a tokko. Miidiyaa irratti yeroo baay'ee aadaa keenya akkuma guddisnu rakkoo sabaatiif sagalee ta'uun dirqama. Asirratti namoonni fakkeenya baay'ee fudhadhu, asuma irratti miidiyaa kana uummata irra dhaabbadhee masiifaa qaroonfaa kun waan isaan hojjetan, seenaa isaan galmeessan hagaa irraatti waan Oromoon bara jireenya isaa yaadachuu qabudha. Akkasuma amma immoo deebinee hundi keenya immoo isaa irraa fakkeenya fudhannee sabaaf haa dhaabbannu, waliif haa dhaabbannu jechuun dhaamsa kooti jechuudha, gabaabsee amma immoo karaa serious ta'e fide. Eeyyee. Hin callisanii garuu. Gaafa waa'ee wal gargaarsa irra gahan hin callisan. Maaliif callistan beeku? Alaa jaartii tokko yaadadhe, isa xumuraan isinitti hima. Hin qabu, hin qabu qofa beekti. Dhugaan isinitti hima, nama cheekii hin zarazarre malee. Hin qabu gatii yaadaati miti, kitaaba nuun eebbisaa yeroo hin qabuun hin taatu. Armeenii hin qabu malee hin beekan. Gaafa irreechaa nama meeqa dhufe irreecha darbee? Gaafa Oromoo. Miliyoona baay'ee dhufe miti? Gaafa wal gargaarsa akka itti turanne akka mul'atu. Gaafa irreechaa miliyoona 6 10 sun waan guddaa hojjeta waan ta'eef jaartiin armeen hin qabu jetti. Guyyaa tokko dhukkubsatanii mana yaalaa dhaqanii naani dooktarri lubbuu isaanii fayyisuu qaba dirqama. "Armee, akkamis hin godha?" jennaan, "Dugda nyaata, mucaa koo, garaan na dhukkuba, waan waan hin taane hin qabu, moonyee matti naqee na daakaa jira," jedhan. Achi meegaa dirqama dafnee emergency dhukkuba keessan baruu qabnaati jedhanii, "Armee, fincaan keessan nuu kennaa," jedhanii laaboraatoorii test gochuuf. Hin qabu. Hin qabu jedhanii, fincaan hin qabu. Achi yoo sheemii qabate, dooktarri nama barate waan ta'eef psychological treatmentii godheetu achi deebi'ee Armee hinduutu dhukkubni keessan isin ajjeesuurra dafaatii gaarga fincaan diddanii isuma guddaa gaafate. Isinii gala miti safuun isuma guddaa gaafanna. Maal dooktar, isa akkam akkamii barattan isin immoo, bakka roobni hin jirretti dhoqqeen isaa bahee jedhanii warra hin qabu nutti fiddee. Waaqayyo nurraa qabu. Horaa bulaa, deebanaa, si jaallannaa, galatoomaa. Jiraadhaa. Ulfaadhaa. Thank you so much.